Ligiin dargaggoota paartii badhaadhinaa yaa'isaa tokkoffaa muddee 21 hanga 25 ta'aa jiruun guyyaarraa filannoo pirezidaantii fi pirezidaantii itti aantotaa adeemsisiise. Naannoo Oromiyaatti fayyadamtoota inshuraansii fayyaa hawaasaa miliyoona 20 irraa gahee gara miliyoona 25tti guddisuudhaaf hojjetamaa jiraachuu biiroon eegumsa fayyaa naannichaa beeksise. Kamultan kabajamtoota daawwattoota keenya ETV Afaan Oromoo daawwachaa jirtu oduu galgala kanaa qabannee kan wixataa galgala isaa tokko isin biraan ga'uu keenyaatti fufnee jirra. Dhimmoota biyya keessaa biizinasii akkasumas ispoortiidhaan wal qabatan odeeffannoowwan garaagaraa istuudiyoon keenya magaalota garaagaraa keessatti argaman irraa isin biraan ga'uudhaan turtii kan si wajjin taasisnu ta'a. Olaanaa yaaddeessaati nu wajjin turaas ni jenna. Poolisiin federaalaa humna namaa fi teekinooloojiin of cimsuun dirqamatti kenname ga'umsaan raawwataa jiraachuusaa beeksise. Poolisiin federaalaa leenjifamtoota marsaa 22ffaa leenjisaa ture eebbisiisee jira. Hawwii Taaffasee dabalata qabdi. Leenjifamtoonni marsaa 22ffaa kunneen naannoo Affaar wiirtuu Awaashitti leenjii isaanii kanneen hordofaa turanidha. Leenjichis leenjii ogummaa fi ga'umsa loltummaa ta'uun isaa himameera. Poolisiin federaalaa waggoota muraasa darban keessa riiformiiwwan geggeessaa kan ture yoo ta'u, humna namaan of cimsuunis qaama riiformichaati jedhameera. Itoophiyaan waggoota muraasa darban keessatti wayita waraanaa fi walitti bu'iinsaan qoramtutti kan yeroo kamiyyuu caalaa poolisiin federaalaa ergama isaa fudhachuun dirqama isaa haalaan ba'achaa akka ture Komishinarri Komishinii Poolisii Federaalaa Komishinar Jeneraal Dammallaash Gabra Mikaa'el himaniiru. Dhaabbaticha dorgomaa taasisuuf teekinooloojii fi humna namaa irratti xiyyeeffannoon hojjechaa jiraachuu kan himan komishinarichi waggoota 4 darban poolisiin federaalaa dandeettii humna namaa isaa dabaluu danda'eeras jedhaniiru. የኢትዮጵያ ፖሊስ ዩኒቨርሲቲ የዩኒቨርሲቲ አቅምን ገንብቶ ዩኒቨርሲቲን ፖሊሲ ኢትዮጵያ dandeettii ijaaruun hojii leenjii waliigalaa abbummaan hoogganuun guyyaa har'aa poolisiin federaalaa waggoota 30 darban kan ijaarame caalaa waggaa 3 fi 4 keessatti waliigalaan humna namaa keenya 150 guddisuun akkasumas kallattii 4 biyya keenya keessatti dirqamaa fi itti gaafatummaa dandeettiin dhaabbata baachaa jirudha. Eebbifamtoonni kunniin sosochii shororkeessummaa darbee mul'atu ittisuudhaan Itoophiyaan gara nageenya guutuu ta'etti gama deebisuutiin itti gaafatamummaa isaanii akka bahatan Komishinar Jeneraal Dammallaash Gabra Mikaa'el hubachiisaniiru. አሁን ላይ ሀገራችን ላይ የተገኘውን ሰላም መሰረት በማድረግ yeroo ammaa nageenya biyya keessatti argame bu'uureffachuun caalamatti bakkeewwan tokko tokkotti humnoonni shororkeessaa socho'an ammuma qaamolee nageenya waliin qindoomuun humnoota kana seeraa fi sirnaan seera qabsiisuu fi darbees dhabamsiisuuf biyya keenya gara nageenyaa fi misooma guutuu ta'een deebisuuf eebbifamoonni har'aa dirqamaa fi itti gaafatummaa keessan ammumaan leenjii argattaniin naamusa olaanaatiin obboloota keessan biroo waliin ta'uun shororkeessitoota kana biyya keessaa dhabamsiisuuf biyyi keenya adeemsa badhaadhinatti akka deebitu shoora keessan akka baattan carraa kanaan isiniif dhaama. Pirezidaantiin naannoo Affaar Awwal Arbaa waggoota dhiyoo kana poolisiin federaalaa jabaan ijaaramaa jiraachuu himuun caalmaatti humna nageenyaa kana cimsuu irratti hojjetamuu qabasii jedhaniiru.
ከሁሉ በላይ ወዳጅ አቅሜ ነው። የውስጥ አቅም ማለት ነው። ሀገር ደግሞ ሲታይ ጠንካራ የሀገር ደህንነት የሚጠብቅ ሲኩሪቲ ኃይል ያስፈልጋል። ሁንደ ጫላ ደንዴትቲን ኬሶ በርባቺሳዳ ብየ አሞ ነገኛ ሼ ጭሚናን ከን ኤጉ ሁምኒ ነገኛ በርባቺሳ ሁምኒchi ammoo akkasumaan kan argamu miti wallaansoo qaba dandeettiin diinagdee olaanaa ni gaafata kun ammoo hawwiidhaan kan argamu miti hawaasni hojii jaallatuu fi cimaa ta'e ni barbaachisa. Eebbifamtoonni poolisii federaalaa kun miira jaalala biyyaatiin nageenya biyyaa eeguuf qophii ta'uu himaniiru. አገርን ማገልገል እንዳለብኝ አገር ከችግር ላይ biyya tajaajiluu akka qabnu biyyi rakkoo irra turte waan ta'eef anis onneeffadhee biyya koo akkan tajaajilu waanan barbaadufi. አንድ የሀገር ፍቅር አለኝ tokko jaalala biyyaan qaba lammaffaa immoo onneeffadheera gama kanaan kutannoodhaan biyya koo eeguuf fedhii kootiinan itti seene ሀገሩንና ህዝቦቿን እንዲሁም ሰላሟና ደህንነቷን መጠበቅ biyyaa fi ummata akkasumas nageenyaa fi tasgabbii ishee eeguun hawaasa eeguni. Tibbana poolisiin federaalaa naannoo Tigraay gara magaalaa Maqalee seenuun dhaabbilee federaalaa eeguu eegaluun isaa kan yaadatamu yoo ta'u kanaan dura bakka raayyaan ittisaa to'atee ture hojiin nageenya hawaasaa eegsisuu hojjechaa jiraachuu ibseera. Naannoo Oromiyaatti fayyadamtoota inshuraansii fayyaa hawaasaa miliyoona 20 irraa gahee gara miliyoona 25tti guddisuudhaaf hojjetamaa jiraachuu isaa biiroon eegumsa fayyaa naannichaa beeksise. Gumiin balaa marsaa 27ffaan inshuraansii fayyaa hawaasaa irratti xiyyeeffate waajjira pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatti qaamolee garaagaraa hirmaachisuudhaan irratti mari'atee jira. Jamiila Jamaal dabalata qindeessiteetti. waltajjiin marii gumii balal waajjira pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatti taa'amu marsaa 27ffaarra gaheera. Fuulleeffannaan marichaa immoo dhimma inshuraansii fayyaa hawaasaati. Marii mata duree inshuraansiin fayyaa hawaasaa wabii fayyaa hawaasaati jedhuun gaggeeffame kana irratti hooggansaa fi ogeessonni fayyaa sadarkaa garaagaraan jiran hirmaataniiru. Fayyaa hawaasaa eegsisuuf xiyyeeffannoo kennamee hojjetamaa jiruun birrii biiliyoonii 3 walitti qabamuun namoota miliyoona 25 fayyadamoo taasisuuf karoorfamee hojjetamaa jiraachuu biiroo fayyaa Oromiyaatti qindeessaan inshuraansii fayyaa hawaasaa obbo Dinqaa Irranaa barreeffama marii dhiyeessaniin ibsaniiru. Marichaan kenniinsi tajaajila inshuraansii fayyaa jiraachuun isaa rakkoo hawaasaa furuu keessatti gahee olaanaa bahachaa jiraachuu fayyadamtoonni maricha irratti argaman himaniiru. Uummanni baasii xiqqoodhaan bahii guddoo itti fayyadama waan ta'eef yooniif inshuraansiin tun dhaabbatte ta'e mootummaan haa galatoomu. Iddoo bakka baay'eetti naniin akka inshuraansii fayyaa kun uummanni bitatu godheera. Beetasaba kiyya wajjin har'a xarasii itti tajaajilaa baay'ee galatooma. Itti gaafatamtoonni waajjiraalee fayyaa godinoota garaagaraa game isaaniitiin itti fayyadama inshuraansii fayyaa irratti hubannoon hawaasaa fooyya'aa jiraachuu himanii rakkooleen muraasni darbee mul'atanis furamaa jiraachuu ibsaniiru. Inshuraansii fayyaa hawaasaa gaafa kaasnu namni kamiyyuu tajaajila fayyaa sodaa baasii tokko malee akka argatu sirna mirga kana kennuufidha. Mirga kana immoo akka galmaan geenyu caaseffamni mootummaa sadarkaadhaan jiru dirqama qabna jechuudha. Uummata horsiise bulaa fudhatee jira jechuudha. Uummati keenya fudhatee inshuraansii baay'eetti fayyadamaa jira. Haali isaan itti tajaajilamaa jiranillee waggaan dabalaa jira jechuudha. Waggaan dabalaa jira. Garuu wanti qorichaan wal qabatee simannaa ogeeyyiitiin wal qabatee iddoo tokkotti wanni akka komiif akka jira. Kanan hambisuuf farmaasii uummataa bara 2014 torba banne ammas bara kana 4 daballee 11 banne jirra jechuudha. Godinaalee horannaa miseensa inshuraansii fayyaa hawaasaan 90% ol ga'an jiraachuu kan eran hoogganaan biiroo fayyaa Oromiyaa Dr. Mangistuu Baqqalaa kanneen ammoo 50% gad ta'anis jiraachuu himanii jiru. Waliin gahinsa tajaajila fayyaa irratti mootummaan guutummaatti uwwisuu waan hin dandeenyeef hawaasni miseensa inshuraansii fayyaa ta'uun tumsuu qaba jedhaniiru. Gurmoofnu taanan sirna cimaa tokko ni ijaarru taanan namni dhuunfaan kana ofiisaatii kafaluu hin danda'u. Aadaan wal gargaarsaa keenya hammayyaan deemu taanan mootummaan kana baatee deemuu hin danda'u. Dhugaa dubbachuudhaaf mootummaan bu'uuraalee misoomaa ijaaraa dabalataan tajaajila kennaa deemuudhaaf itti ulfaata. Falli jiru sirnoota hammayyaa biyyoonni kana dura itti fayyadamanii bu'aa buuse kan argine. Waan inshuraansii waggaa irraa haasofnu addunyaa irratti erga jalqabamee waggaa 140. Nu har'a eegaluudhaaf lafa qabsiisuudhaaf waan haaraa nutti fakkaata. Inshuraansiin garuu addunyaa irratti erga jalqabee waggaa 140 ta'ee jira jechaadha.
waggaa 140 booda waan bu'aa buuse nu haaraa nutti fakkaatee wajjin hin rakkan. Kana keessa ba'uun nurra jiraa kan jedhu kaasuu barbaada. Itti fayyadama inshuraansii fayyaa hunda galeessa gochuuf akkasumas hanqinaa fi rakkoolee dhiyeessii qorichaa wal qabatan furuuf hojjetamaa jiraachuus Dooktar Mangistuun kaasaniiru. Dhimmi dhiyeessii qorichaa furtuu argachuu kan danda'u kan hiikoo argachuu kan danda'u kan fala dhumaa argachuu kan danda'u biyya keessatti qoricha oomishuu jalqabu. Carraa kanaan miidiyaan qabadhee jira waan ta'eef abbootii qabeenyaa investoroota adda addaa daldalli baay'ee bu'aa buusuu danda'u daldala dhiyeessii qorichaati. Inshuraansiin fayyaa hawaasaa sadarkaa federaalaa fi naannoo Oromiyaatti labsii labsameen hojiirra oolaa jiraachuun isaa kan yaadatamudha. Daawwattoota keenya ammoo gara magaalaa Adaamaatti imaluudhaan turtii keenya magaalaa Adaamaatti taasisnaa keessumaayyuu liigiin dargaggootaa paartii badhaadhinaa yaa'isa tokkoffaa muddee 21 hanga 25 taa'aa jiruun guyyaa har'aa filannoo pirezidaantii fi pirezidaantii itti aantotaa gaggeessee jira. Bifuma kanaan kaadhimamtoonni torba pirezidaantii fi pirezidaantii itti aantotaa liigichaa akka ta'aniif eeramanii dhumarratti dargaggoo Akililuu Taaddasaa sagalee filannoo caalmaadhaan pirezidaantii liigichaa ta'ee filatameera. Shamarree Ubaang Kumudaanii fi Fadila Abbaa Biyyaa ammoo pirezidaantii itti aantotaa liigichaa ta'uudhaan filatamanii jiru. Dhimma kanarratti odeeffannoo dabalataa nutti himuudhaaf riippoortarri keenya Abubaayyoo Kafanii tibba kana magaalaa Adaamaatti argamuudhaan liigii dargaggoota badhaadhinaa kan paartii badhaadhinaa yaa'isaa gaggeessaa jiru keessumaayyuu guyyoota 2-3 dura eegalanii kaasee hanga ammaatti achitti argamuudhaan odeeffannoo nu biraan ga'aa jira. Har'a immoo filannoo kanaa fi oolmaa guyyaa har'aatiin wal qabsiisee daawwattoota keenya biraan ga'a. Abubaayyoo akkam oolte odeeffannoowwan qabdu daawwattoota keenya biraan ga'uu dandeessa keessumaayyuu haalawwan odeeffannoo guyyaa har'aa oolee fi akkasumas immoo filannoon liigii dargaggootaa kan paartii badhaadhinaa guyyaa har'aa maal fakkaata ture itti fufuu dandeessa. Galatoomii olii nagaan olee guyyaa har'aa sa'a booda filannoon pirezidaantummaa gaggeeffameera garuu karaa duubatti deebinee jalqabarraa liigiin dargaggoo paartii badhaadhinaa guyyaa 21 gaafa jimaataa jechuudha achirraa eegaleetti 21 hanga 25 jidduutti yaa'ii isaa jalqabaa yookiin immoo yaa'ii tokkoffaa isaa ta'aa jira gaafa jalqabaa guyyoota lamaan jalqabaa irratti mariin dargaggoota 1,200 yaa'ichaa taasifamee ture garee gareedhaan qoodamanii mari'achaatti kan turan guyyoota lamaan jalqabaa irratti guyyaa kaleessaa immoo guyyaa jimaataa fi qidaamee akkasiin garee gareedhaan qoodamanitti kan mari'achaa turanii guyyaa kaleessaa immoo yaa'ichi ifatti bakka hooggantootni olaanoo mootummaa argamanitti eegalameera. Yaa'ii ifatti guyyaa kaleessaa eegalameeratti pirezidaantii taanan paartii badhaadhinaa Adam Faaraa miseensi koree hojii raawwachiiftuu paartii badhaadhinaa Dr. Alamuu Simee dabalatee hooggantootni olaanoo federaalaa fi kan naannolee akkasumas bulchiinsota lamaanii bulchiinsota magaalaa lamaanis argamaniiru. Baniinsa yaa'ichaa irratti haasawaa taasisaniin pirezidaantii taanan paartii badhaadhinaa Dr. Adam Faaraa paartichi liigiin dargaggoota gumaacha olaanaa taphachaa akka jiru liigiin dargaggoota koorniyaa walqixxummaa koorniyaa mirkaneessaa akka jiru gumaacha dhimmoota murteessoo biyyaa irratti dargaggoota kakaasuudhaan gahee olaanaa akka taphatan taasisaa akka jirudha kan kaasanii paartii badhaadhinaatiifis hooggansa ciccimaan liigii paartii badhaadhinaa irraa dhufaa akka jiran kan nuuf kaasanitti turaniyyuu guyyaa kaleessa isaa waaree dura jechuudha. Waaree booda ammoo marii guyyoottan lamaan jalqabaa jimaataa fi qidaame irratti garee gareen mari'achaa turan sun gara waloon walitti taasifamee waroodhaan galgala guyyaa kaleessa waaree booda irratti mari'atamee deebiinis itti kennamuudhaaf yaalamee ture. Deebii osoo hin deebiin hafan ganama irraa irratti deebifamee san booda mariin bal'aanis erga taasifamee booda immoo gabaasni waggoota sadan liigii paartii badhaadhinaa dambiin ittiin bulmaata sananni qabsoo paartii badhaadhinaa akkasumas raggaaniiru. Waaree booda ammoo sirni pirezidaantii filannoo sirni pirezidaantota liigii dargaggoo paartii badhaadhinaa fi pirezidaantota itti aantotaa taasifamee tura. Filannichi dimokiraasawaa haqa qabeessaa fi ifaa akka ta'uuf teeknooloojiiwwan ammayyaatiin deeggaramee ture.
bifuma kanan me abubayyuu keessumayyuu guyyaarraa filannoo gaggeeffamee wal qabsiisee addattummoo keessummaas of biraaf qabdaa kallattiidhaan yeroo keenya wajjin deemuudhaaf gara keessummaa keetti ce'uu dandeessaa keessummaa kee wal barsiisiti gara isaatti ce'uu dandeessa. Uummata irraa kenname dargaggoo Akililuu Taaddasaa liigii paartii badhaadhinaa kan liigicha akka hooggananiif sagalee caalmaatiin filatamaniiru. Shamarree Ubaang Gumudaanii fi shamarree Fadila Abbaa Biyyaa ammoo pirezidaantii itti aantotaa ta'anii filatamaniiru. Liigichi ammaan tanas yaa'ii sa'aatii ammatti gaggeessaa jiru kanaan miseensota hojii raawwachiistu koree hojii raawwachiistus filataatti kan jiru. Guyyoota itti aananitti ammoo ibsa ejjennoo waloo dhumarratti baasuun yaa'ii isaa kan xumuru ta'a. Ammaaf yaadni ani qabu gabaasni irraa qabadde kanumaadha walaan. Awwayyoo kafanii riippoortara keenya magaalaa Adaamarraa kallattiidhaan odeeffannoowwan turan nu biraan ga'uu keessatti ulfaadhu guddaa galatoomii halkan gaariisiif haa ta'u. Daawwattoota gara odeeffannoo biraatti yeroo ceenu dargaggoonni tokkummaa biyyaa cimsuun hojiilee misoomaa irratti xiyyeeffachuu akka qaban miseensonni liigii dargaggoota paartii badhaadhinaa ibsani. Miseensonni liigichaa yaa'ii Adaamaatti taa'aa turaniin dhimma tokkummaa fi faayidaa biyyaalessaa irratti xiyyeeffachuudhaan mareetaa akka turanis dubbataniiru. Yaada isaanii Awwayyoo kafanii nu erga akka nuti qindeessineera. Guyyoota sadeen as turre kana keessatti yaa'u sabaaf sablammii garaagaraatii fi akkasumas dargaggoonni akka Itoophiyaatitti naannoo garaagaraati irraa kan dhufani. Kanaaf turtiin isaanii waliin gaggeessaa turre baay'ee kan namatti toluu fi baay'ee kan nama gammachiisudha. Jaalala guddaatu as keessatti waliin jiraachaa jirra. Jaalalli as keessa jiru kuni as qofatti osoo hin ta'in akka amma wal jaalachaa tokkummaadhaan waan biyya kanaa guddina biyya Itoophiyaa jedhamtu kana haasaa jiru kana gaafa gadillee baane alatti illee jaalala biyyaatii fi tokkummaa naannoodhaan wal qooduu dhiisne Itoophiyaa kan jettu san yaaduu qabna kan jedhu dargaggeessi asitti har'a guyyaa sadiif waliin turre kuni gaafa gadillee bahu akka naannootitti yookaan Amaaraa yookaan Sumaalee, Beenshaangul, Oromiyaa jedhee qooduu dhiise Itoophiyaadhaa jedhee ilaalcha Itoophiyaa jettu sana qabatee gaafa gadi ballee hojii gaarii mootummaa duuka hiriiree hojii kan hojjechuu isarraa eegamu sana hojjechuu qaba jechuudha. Ijaarsa isa cimaa ijaaruudhaan dargaggoon akka ijaaraman, dargaggoon akka walitti qindaa'aman, akka walitti dhufanii waan gaaffii isaanii walitti dubbatan haala nageenyaan, haala dimokiraatawaan ta'ee dubbatanii gaaffii isaanii kaasanii amma kan jalqaba kanarratti akka isaa yaada isaa kennanii akkasumas fayyadamummaa isaaniitti mirkaneessuu fi qindoominaan ijaaramaadhaan yoo dhufanii tokkummaa isaanii yoo cimsanii misooma biyyattii guddisuuf immoo fuulduraafis fayyadamummaa isaanii mirkaneessuudhaaf dargaggoon walitti ijaaramuu qabu, walitti bu'uu qabu, walitti dhufuu qabu. Waan kanarratti liigiin keenna karoora baasee ni dalaga jecha. Biyya waliin qabnu kana tokko taanee akkamitti gahee keenya baachuudhaa qabnaa waan jedhutu ture. Isa kanaan wal qabatee eessayyuu haa ta'u biyya takkitti qabnu sana akkaataa itti fufsiisuu dandeenyuun gaheen keenya maali dargaggoon maal hojjechuudhaa qaba waan jedhu wal qabatee yaada bal'aa irratti illee mari'ataa ture. Isa kanaan wal qabatee aneessa osoo hin taane tokkummaadhaan biyya keenya jaalalaan obbolummaadhaan cimsachuudhaa akkaataa dandeenyuu fi akkaataa biyya kanatti ceesisuu dandeenyu mata dureen yaa'ii kanallee dargaggoonni akkaataa itti biyya isaanii utubuu fi biyya Itoophiyaa utubanii Afrikaadhaaf ammootuyyuu akkaataa itti isaanii tattaaffii itti gochuu danda'an. Itoophiyaa biyyarra dabarree Afrikaafuyyuu fakkeenya akka ta'uu qabu dargaggoonni Itoophiyaa isa kana irraa baranneeti jirra. ለኢትዮጵያ ወጣቶች ማስተላለፍ የምፈልገው ኤርጋን ደርገጎተ ኢትዮጵያፍ ደበርሱ ደርገጎኒ ጭመኒ akka hojjetanidha. Dargaggummaa keenya biyya keenya foolchuu qabna. Misoomaa fi damee kamirrattu dursinee biyya keenya kan ceesifnu akka taanu ergaa koo dabarsuun barbaada. ዘርፍ ላይ ፊት ሆነን ሀገራችንን የምናሻግርበትን እንድናረግ መልእክቴን ማስተላለፍ ፈልጋለሁ። Gujii lixaa biyya gootaa barisoo dukkallee. Biyya gootichaa Elishuu Barisoo. Biyya gootichaa Efreem Adoolaa. Mee ani kan jedhu biyyi tun garam deemaa jirti? Garam jettee abbatteetta jaarti. Uummanni godina Gujii lixaa nyaata aadaatiin beekamuudha. Hambaa aadaati jechuun danda'ama. Kan nami hundi wal hammatee ka'umsi aadaa sirna gadaa, ka'umsi
sirna dimokiraasii aadaa gadaa irraa madde jiddu galeessi aadaa kun magaala Bulee Horaati. Yeroo tokko maaltu jira seetan? Yeroo tokko maaltu jira? Dhiisaa umtuu hin jiru. Wanti biraa umtuu hin jiru. Haadha manaa 2 qaba. Daa'imman ijoollee 9. Ayyaana kana gaafa kabajnu waan gaarii harkaa qabnu sirriitti qabannee waan hojjechuu dandeenyu akka uummata wajjin tokkummaa keenya nageenya keenya irratti misooma keenya irratti akka hojjannu akka jabaannee wal qaban tokkummaa keenya akka eegnu aadaa keenya akka eegnu ka dadhabe akka gargaaru ka beelote akka gargaaru. Naannoo Oromiyaatti hojiin misooma qamadii bonee cimee itti fufee jira. Naannichatti bara kana qamadii boneen lafa hektaara miliyoona 1 misoomsuudhaaf karoorfame keessa hanga ammaatti lafti hektaarri 800 ol facaafameera. Raawwiin kunis 90 ol ta'uun isaa ibsame. Sochiin taasifamaa jiru karoora qamadii gabaa alatti erguu mirkaneessuu keessatti gahee olaanaa qabasii jedhameera. Naannichi misooma qamadii boneerraa callaa kumtaala miliyoona 38 sassaabuudhaaf karoorfachuusaa odeeffannoon biiroo qonnaa Oromiyaa irraa argame ni mul'isa. Gama biraatiin immoo godina Harargee Bahaatti bara kana qamadii boneedhaan lafa hektaara 26,000 ol irratti facaasuudhaaf karoorfame. Hanga ammaatti lafti hektaarri 28,000 ol sanyiidhaan uwwifamuusaa waajjirri qonnaa godinichaa ibseera. Godinichatti midhaan kumtaala miliyoona 1.2 ol walitti qabuudhaaf karoorfamee hojjetamaa kan jiru ta'u kan waggaa darbee yeroo madaalamu wal bira yeroo qabamu hektaara 11,000 caalmaa kan agarsiisedha. Dhimma kanarratti odeeffannoo dabalataa simbiraan geenya. Daawwattoota dhimma kanarratti turtii taasisnaa odeeffannoo dabalataa akka nutti himanii fi itti gaafatamaa taanaa biiroo qonnaa dhifamaa waajjira qonnaa kan godina Harargee Bahaa istuudiyoo keenya magaalaa Hararitti argamutti affeerranneetu jirra. Isaa wajjiniin turtii kan taasisnu ta'a jechuudha. Gara istuudiyoo keenya Hararitti isin fudhannaa obbo Abdii akkam jirtu siniin jechaarraa tarii qophii bara kanaaf taasifamee daawwattoota keenyatti osoo himtanii keessumaayyuu qophiin bara kana taasisaa jirtanii qamadii bonee kanaaf jalqabarraa kaasee haalonni turan maal fakkaatu kan jedhu gabaabsitanii daawwattoota keenya biraan osoo geessan. Galatooma warri miidiyaan ofeertan bara kana sochiin qamadii boneetii wal qabatee godhamaa ture sochii bal'aadha. Akka godina keenyaatti hektaara 26,000 akka karoorfanne akkuma isin gaafatan hanga ammaatti hektaara 28,000 ol facaasuu dandeenyee jirra. Kuni malee itti fufaa jiran dhaabbanne inni kun egaa maaltu milkii kana fide yoo inni muuxannoowwan waggaa lameen dabranii sirriitti xiinxalle isa sanirra dhaabbannee dursinee haaseennu qophii keenyatti kajuun hagayya keessa qophisseenne hagayya eege qophisseenne hanga hoggansa godinarraa eegalee hanga gandaatitti hubannoo cimaan kan uumamee fi gahee hojii kan adda qooddenne kanuma irratti hundaa'uun moobilaayizeeshinii cimaan akka uumamu ta'ee jira. Isa kana keessatti addatti qoreen qindeessituu godinaatii hanga aanaa gandaatitti hojii bal'aa dhimma kana akka dhimma biyyaatti qabataniiti nu waliin itti deemaa turani. Itti aansuudhaan ammoo ogeeyyii sadarkaan jiruuf hubannoon cimaan uumame jechuudha. Ogummaa irrattis moobilaayizeeshinii irrattis ogummaa cimaa hubannoo cimaan eega uumame isaanis gahee isaanii fudhatanii akka bahan godhame. Itti dabalee qotee bula dabarree jechuudha. Qotee bulaa sadarkaan jiru hubannoo cimaa akka qabaatu qamadii oomishuun beelaan nyaataan of danda'u qofa osoo hin ta'in birmadummaa biyyaa akka ta'e biyya keenyaaf kabajaa ala gurgurree midhaan kana maqaa biyyi keenya dureen gargaaramtuu jedhamu san maqaa san ofirraa haquu akka qabnuuf qotee bulaa abbaa hojii kanaatii fi ogeeyyii gandaa saniin
waliigaltee tokkorra geenye jechuudha. San booda qotee bulaa lafa qamadii qabu adda baafnee kilaastara 1,200 ol gurmeessuu dandeenye jirra. Erga isaan gurmeessinee guyyaa qophii lafaatii boqonnaa qophii keenya gara boqonnaa raawwitiitti dabaruu irratti erga waliigallee booda isteekholderoota wajjin marii bal'aa geggeessine jechuudha. Qotee bulaa kana keessa harka qalleeyyii sanyii bitachuu hin dandeenye jira. Liqiidhaan akkamiin mijjeessinaa fi deeggarsaan akkamiin argannaa fi bittaan akkamiin arganna kan jiru mariin bal'aan isaanii wajji gaamee waliigaltee tokkorra gaamee rakkoowwan dhiyeessee kana furuufillee Haramaayaa Yuunivarsiitii as keessatti deeggarsa guddaa nu godhee hektaara 1,000 ofii akka baay'isullee qabateetii nu waliin deemaa jira. Sanyii lafa kanaaf ga'u erga argannee dhiyeessii fi sanyiidhaa fi xaa'oo erga mirkaneeffannee booda gara boqonnaa raawwitiitti kan seennu yoo ta'u hojiiwwan hojjetaman hojii abdii namaa kennuu fi akkaatuma boqonnaa qophii keessatti waada seenaniin hundinuu ga'eessaa bahuun ogeeyyiin godinaa sadarkaa tokko gadi bu'ee aanaa irratti hanga gaddaatitti deeggarsaaf hojii bal'aa hojjetame. Hooggansi qonnaatis zooniin adda fudhannee hojii bal'aa hojjechaa turre. Koreen qindeessaan ammoo abbummaadhaan zoonii qabatee jiru san dhimma qamadiidhaa ajandaa godhatee qorachaa kan turee fi milkaa'insi bal'aan argame ta'uusaati jechuudha. Tarii godinni Harargee Bahaa aanota gammoojjummaa qaban baay'ee isaa qabdi. Keessumaayyuu aanota horsiisee bulaanis bal'inaan keessatti argamudha. Isa kanaaf haalota achi jiran sanyiiwwan filatamaa ta'anii naannoo gammoojjii kana keessatti qonnaan bulaan itti fayyadamuu danda'u argachuudhaan wal qabatee bishaanis rakkisaadha waan ta'eef bonadha kan hojjetamu. Haalonni kun akkaataa kamiin bira gahamuu hin danda'ame yookaan immoo sanyiiwwan filatamaa naannoo suni addaatti ta'uu danda'an argamaniiru waan jedhu sun akaasnume rakkoo bishaanii naannoo sunitti uumamuu danda'unis wal qabsiisne. Ulfaadha bara dabre bara 2014 muuxannoo bal'aa arganne akka carraa ta'ee Haramaayaa Yuunivarsiitii wajjin sanyii gosa adda addaa gara 25tti aanaa goloodaati irratti saampilii fudhannee agarsiisaaf hojjechaa turre. Gammoojjii san keessatti sanyiiwwan kana keessaa sanyiin irra baay'een isaa bishaan argannaan lafti hama garsu ta'uu fi oomisha bareedaa akka argatu adda baafanne. Bara kana ammoo bara dhufuuf sanyii iddoo biraa irraan dhiyeessuu jennee gara hektaara 1,000 keessaa hektaarri 600 gammoojjii san irra baay'achaa jira. Rakkoon ammaa taanii bakki irra jiru gammoojjiidha. Wanni isin kaaftan waan sirriiti. Bara kana ammoo yoo ilaalle hanga ammaatitti mayyuu irratti hektaara 4,000 oliif faca'ee jira. Qumbii irratti 4,200 oliif faca'ee jira. Goloodaa irratti 327 faca'ee jira. Malkaa Borloo irratti 4,800 ol faca'ee jira jechuudha. Karoora raawwanne kana keessa irra caalaan isaa jechuudha gara parsantii 60 gammoojjii irratti jechuudha raawwatamaa ture. Gammoojjiin kun immoo kanaan dura baalaan qamadiin beekan qamadii gargaarsaa firii qofa beekan yeroo ammaati irratti hubannoo giyaan kennamee fi bu'aa isaatis arga dandamatanii moobilaayizeeshiniin guddaanis waan irratti dalagameef bakka hanqina bishaanii jirutti boolla lafa jalaa qonnee paampii gara naannootiin nu dhiyaate isaan biraan geenye deeggarsa ogummaa cimaa godhameen bu'aan gaariin gammoojjii irratti argamee fi bara dabrees bu'aan gaarii argameen uummanni san beelaan kan rakkachaa ture namni tokko osoo hin buqqa'in qamadii ofii facaatee wal gargaaraa wal deeggaraa kan beeye waan ta'eef bara kanaas bal'inaan lafa guddaan gammoojjii irraa qabna. Lafa guddaa gammoojjii irraa qabnu kana bal'inaan itti deemnee jirra. Godina keenya wanni adda godhu godina biraan irraa aanaa 20 irrattu qamadiin facaafamee jira. Magaalaa 4 irrattu facaafamee jira. Sadarkaa gaarii irra jira. Magaalaa irratti illee iddoon tokko hafuun qabu kajuun dursinee waan itti deemneef gammoojjii irrattis karaa abdii namaa kennuun kan lalisaa jiruu fi torbee kana booda torbaan amma keessa jirruu fi torbaan itti aanu torbii guyyaa 15 booda gara muraatitti illee kingi bardi warreen dursee dhaqqabu gara oomisha galchuutitti illee kan deemne ta'uu isaati jechuudha.
Hayyee obbo Abdii Ahmed odeeffannoo bal'aa nuu kennitanii keessumaayyuu godina Harargee keessatti wabii nyaataa mirkaneessuudhaaf hojiilee hojjetamaa jiru irra darbee dhiyeessii gabaatiif illee akka oolu kutannoo ammaatiin akka itti fuftan abdii guddaa qabna. Har'aa fi yeroo keessan nuu kennitanii turtiin wajjin taasisaniif ulfaadhaa guddaa galatoomaa isiniin jenna. Ulfaadhaa isinis galatoomaa. Kabajamtoota daawwattoota keenya sumaanuu gara odeeffannoo keenya kan biraatti yeroo ceenu daandiin qilleensa Itoophiyaa balallii gara magaalaa Shireetti taasisuu eegaleetii jira. Waraana kaaba Itoophiyaa tureen wal qabatee daandichi balallii gara magaalaa Shireetti taasisuu waggoota lamaan darbaniif addaan kutuudhaafis dirqameera. Daandichi waliigaltee nageenyaa hordofuudhaan akkuma torban darbe balallii gara Maqaleetti taasisuu irraa deebiidhaan eegale guyyaa har'aas gara Shireetti balaliisaa jalqabeera. Imaltoonni daandichatti fayyadamuudhaan gara Shiree imalanis waliigaltee nageenyaa hojjetii kudhaaf carraaqii mootummaan taasisaa jiru dinqisiifataniiru. Nageenyi uumamaa jiru kunis nageenya waaraa akka ta'u gahee isaanii bahuudhaaf qophii ta'uu isaanii ibsanii. Godina Wallaggaa Bahaatti duulli talaallee qindaa'aa gifiraa fi COVID-19 aanaalee godinichaa 11 keessatti kennamaa jiraachuu waajjirri fayyaa godinichaa beeksise. Godinichatti aanaalee duulichi itti gaggeeffamaa jiru keessaa aanaan Leeqaa duulachaas tokko yoo ta'u, duula kanaan daa'imman 16,000 oliif talaalliin kennamuun ibsameera. Maatiin daa'immaniis dammaqinaan daa'imman isaa talaalchifachaa jirasii jedhame. Godina Wallagga Bahaatti waliigalaan daa'imman waggaa 5 gadii 200 fi 64 talaallicha kennuudhaaf karoorfamu itti gaafatamtuu itti aantuun waajjira fayyaa godina Wallaggaa Bahaa Sister Shittaayee Baqqalaa ibsanii jiru. Sagantaa kana wajjin kan deemsisaman talaallii qindaa'aa kan jedhameefis gosootni talaallii kana wajjin laatamanii tokko kan talaallii COVID-19 dha. Kan biraan raabsaa qorichaa vaayitaaminii hin geggeeffama. Kan biraan raabsaa qorichaa raammoo maxxantuu garaa ni kennama. Itti dabalee calalliin hanqina nyaataa ni geggeeffama. Akkasumas calalliin dhibee feestullaadhaaf dubartoota saaxilamanii adda ni baafama. Itti dabalees daa'immanii yeroo dhalatanii miilli isaanii jallatee yookiin dhibee miillaa wajjin dhalatan illee calalamee yookiin adda ba'ee tajaajila akka argatanii fi ni calalamee ni funaanama jechuudha. Akka godina keenyaatti karoora nuun qabannee jirru talaallii gifiraatii fi daa'immanii 263,941 bira hin geenya jennee jirra. Akkasumallee talaallii koovidii nama biraan ga'ama jedhamu 29,000 isaa ol qabatameetudha kan jiru. Akka godina keenyaatti Hayyoonni guddina biyyaa keessatti gahee isaanirraa eegamu baachuu akka qabaniif waamichi dhiyaate. Yuunivarsiitii Haramayaatti mariin hayyoota hirmaachisee gaggeeffamee jira. Mabeet Tashoomii gabaasaa qindeessiteetti. Ijaarsa biyyaa keessatti gahee hayyoota mata duree jedhuun qopheessummaa Yuunivarsiitii Haromayaatiin marii qophaa'e kanarratti akka biyyaatti rakkoolee waliigalteen irratti dhibee irratti mari'achuun waliigaltee irra gahuuf mari'achuun dhimma murteessaa ta'uun ibsamee jira. Ministeerri Indaastirii Malaakuu Allabal hayyoonni adeemsa nageenyaa kaawaa biyyattiitti uumame deeggaruun cinaatti karaa olaantummaa seeraa kabachiisuun danda'amu irrattis marii bu'aa qabeessa gaggeessuu isaanii himanii jiru. Hayyoonni dhaabbilee barnoota olaanoo keessatti argaman keessaa fiinxaalessummaa fi of tuulummaa hambisuu keessatti furmaata qorannoo irratti hundaa'e dhiyeessuun gahee isaanii bahachuu akka qaban irrattis waliigaltee irra gahamu dubbatanii jiru. ዜጎች በነጻነት ወጥተው መግባት የሚችሉበት አስተማማኝ ሰላም እንዲኖር በማድረግ ረገድ የህግ የበላይነትን ከማስጠበቅ አኳያ የመንግስት አጠቃላይ ቁርጠኝነትና ዝግጁነት ምንድነው የሚመስለው? lammiileen nagaan bahanii galuu akka danda'aniif olaantummaan seeraa akka eegamu gochuu irratti kutaan gama mootummaan jiru maal fakkaataa haala siyaasaa ammaa irratti yaadonni finxaalessummaa fi of tuulummaan qormaata guddaa ta'uun dhaabbilee irrattis mul'achaa jira.
akka biyyaattis wanti argamaatii jiru ni jira waan ta'eef kun ammoo haalli siyaasaa mijataan akka hin jiraanne gochaa jira. Kanarratti hawaasaaf hubannoo uumuun cinaatti qorannoo fi qo'annoodhaan rakkoolee akkasii mul'atan furuuf gaheen koo maalii jedhanii ilaaluu irratti hayyoonnis dhuunfaan dhaabbilee gama tokkoon keessaa'u dhaabbilee akka kanaa ammoo bakka dhalootni itti qaraman waan ta'aniif bor walitti dhufeenya qaban cimsuu irratti waltajjii marii gaariin irra gahamedha. Pirezidaantiin Yuunivarsiitii Haroomayaa Dr. Jamaal Yusuf hayyoonni ijaarsa biyyaa keessatti gahee isaanii akka bahatanii fi haala mijataa uumuun dhimma boruuf jedhamu hin qabnee fi hojmanee guddaadha jedhanii jiru. ምሁራን ሚናውን ሊጫወት በሩ ዝግ ነው የሚል ማይንድ ሴት ነበረ። hayyoonni gahee isaanii akka taphatan gochuu irratti hubannoon jiru laafaa ture. Suuta garuu ibsa waltajjii irraa kennamaa dhufeen fi marii garee irrattis yaada wal jijjiiraa turreen nuti gahee keenya baachuu qabna jedhaniiru. Gama siyaasaa, nageenya, misoomaa fi dippiloomaasiitiin gumaacha gochuu qaban irratti waliigaltee irra gahameera. Marichi hanga ammaatti tureera kan jedhan hayyoonni kun karaa qorannoo fi beekumsaa bu'uura godhateen adeemsa furmaata rakkoodhaa laachuuf taasifamu keessatti gahee isaanii kan baatan ta'us dubbatani. መሰረታዊ ችግሮቹ ምንድናቸው? ሩት ኮዞቹን በጥናት በተደገፈ መልኩ rakkooleen bu'uurarraa maalii isa jedhu irratti karaa qorannoon deeggaramuun hayyoonni hirmaachuu qabu. Mootummaanis hayyoota ofirraa fageessuu otoo hin taane haala mijataa uumuun furmaataaf waliin hojjechuun akka itti fufu gochuu qaba. ከኛ የሚጠበቀው በጣም ብዙ ነገር ነው። ኑራ ከን ኤገሙ waa baay'eedha. Barattoonni keenya asii bahanii gara hojiitti yoo seenan jaalala biyyaa irrattis haa ta'u haala mijataa hojii uumuu irratti gahee akkamii akka bahachuu qaban irratti hojjechuun gahee keenya. Maricha irratti waliigaltee biyyaalessaa malaammaltummaaf hojmaata badaa jijjiiramaa fi dhimmoota siyaasaa jijjiiramaa wal qabatanii dhufan dhimmoota nageenya misoomaa fi qulqullina barnootaa irratti yaadonni garaagaraa ka'uun irratti mari'atameera. Rwandaan garee fincilaa M23 jedhamu deeggaruurraa akka of qusattu gamtaan Awurooppaa akeekkachiise. Gareen fincilaa M23 jedhamu Riippaabilika Dimokiraataa Koongootti kutaa Kiivuu jedhamu gam tokkoon to'achuun daangaasaa babal'ifataa tureera. Garichi haleellaa fi sarba mirga namoomaa irratti raawwatuunis irra deddeebiidhaan komatamaa tureera. Garichaaf deeggarsa loojistiikii dhiyeessuudhaan kan himatamtu immoo Rwaandaadha. Gareen ogeessota dhaabbata mootummoota gamtoomaniis bulchiinsi pirezidaantii Pool Kaagaame garee fincilaa M23 jedhamu akka deeggaruu ragaa qabatamaa argachuusaa beekse. Kanuma hordofuudhaan gamtaan Awurooppaa Rwaandaa garicha deeggaruudhaan nageenya naannichaa booressuurraa akka of qusatu hubachiiseera. Pirezidaantii Pool Kaagaame gamsaanitiin Koongootti nageenya buusuudhaaf hawaasni addunyaa doolaara biliyoona dhangalaasuus karooricha milkeessuu waan dadhabaniif Rwaandaa maqaa balleessu jechuudhaan dubbatu. Garee fincilaa hidhachiisaa jiru jedhamee komiin isaan irratti dhiyaates dhugaa kan hin bu'uureffanne ta'uusaas ibsaniiru. Lula da Silva pirezidaantii Biraazil ta'uudhaan sirna kakuu raawwatani. Biraaziliin gaagama keessaa baasuun irra deebiidhaan qajeeltoo sirriin ni ijaarraas jedhanii jiru. Tafarii Gammee balballoomsaa qindeesse. Ji'a onkoloolessaa keessa filannoo pirezidaantummaa kan gaggeessite Biraazil filannoo sana kan injifatan pirezidaanti Luis Inacio Lula da Silvan bakka qaamoleen garaagaraa argamanitti sirna waadaa galuu raawwatanii jiru. Yeroo sadaffaadhaaf hiree argatanii Biraazil bulchuuf kan injifatan Luis Inacio Lula da Silvan pirezidaantii duraanii Jair Bolsonaro garaagarummaa sagalee xiqqaatiin injifachuun isaanii ni yaadatama. Sagantaa waadaa galuu isaanii magaalaa guddoo biyyattiitti qophaa'e kanaanis lammiileen biyyattii fi deeggartoonni isaanii kumaataman kan argaman yoo ta'u keessumaayyuu jijjiirama qilleensaa fi hiyyummaa irratti hojjechuun Biraazil utubuuf kan hojjetan akka ta'e waadaa galanii jiru. Biyya namoonni hedduun waan nyaatan dhabanii rakkatan keessatti konkolaattota qaalii qabatanii kan bashannanan sirrii akka hin taanee fi ammas biyya isaaniitti hiyyeeyyiin nyaataaf hiriiruu miira imimmaaniin guutameen dubbatan pirezidaanti Da Silvan.
maanguddoon waggaa 77 Biraazil bulchuuf injifatan daa Silvaan hojmaata badaa biyyattii keessatti dagaagee lafa qabate sirreessuufis waadaa galanii jiru. Deeggartoota isaanii uffata diimaa uffatan kumaatamaan yaa'anii deeggarsa isaanii mul'isan kunneenis jireenyi Luulaa waliin mishaadha jechuun jijjiirama kanaan dura bara 2003 hanga bara 2010 wayita pirezidaantii jalqabaa turan san fidan mul'isuun Biraazil ni gammachiisu jedhanii akka abdatanii himanii jiru. Pirezidaantiin haaraan wayita gara aangoo dhufu jijjiirama kan eegan lammiileen Biraazil keessattuu jijjiirama gama diinagdee fi siyaasaa bal'aa eeguudha kan dubbatan. Pirezidaanti daa Silvaan gama isaaniitiin hiyyummaa irratti hojjechuun diinagdee biyyattii fooyyessuufis kan hojjetan akka ta'e sirna waadaa galuu kanarratti dubbatanii jiru. Deeggartoota Aljaziiraan dubbise keessaa Jair Bolsonaaroon kanaan dura dhimma gubachuu fi miidhamuu bosona Amaazon irratti waan hin hojjennee fi daa Silvaan immoo namoota sadarkaadhaan osoo addaan hin baasin kan jaalatan akkasumas horteewwan Biraaziliif kabaja kan qaban waan ta'eef deeggarraa jedhu. Namoota sirna waadaa galuu pirezidaanti daa Silvaa kanarratti argaman keessaa dargaggeettii waggaa 15 kan taate Soofiyaa Di Suuza Maartiins deeggartuu Bolsonaaroo yoo taatu qiyyaafannaa deeggartoonni daa Silvaa pirezidaanticha irratti akeekan kan hin fudhanne akka ta'e himti. Sagantaa waadaa seenuu pirezidaanti daa Silvaa kanarratti pirezidaantiin duraanii Jair Bolsonaaroon akka hin argamne ibsamee jira. Gabaasichi kan Aljaziiraati. Daawwattoota keenya kanatti aansuudhaan immoo odeeffannoowwan biizinesii fi ispoortii walitti aansuudhaan daawwannee walitti deebina. Obboroo ganamaa ka'anii aduu waliin ba'uun waadaa jireenyaatti lafaaf haaromsaa seenaa jiruu fi jireenyaatti seenessaa jabinaa fi cimina yaadaneessa waaqaaf lafa wal taasisee roobaa fi biyyoo wal simsiisee sanyii biqilaa facaasee laga biyya ofii faarsee duumessa waaqarraa kennaasaa ol ilaalee dafqa ofiitiin qeexalee horee yaasee dachaasee qotee facaasee gumbii guutuu oomishee biyya quubsaa utubaan biyyaa kun gumbiin isaa akka hin mul'anne oomishni isaa akka guddatu gammachuun akka seequ meeshaa qonnaa ammayyaatiin akka walitti madaqu baankiin Awaash jira jedhaan oomishaa fi oomishtummaa guddisuuf galteewwan qonnaa guuttachuuf horsiisaaf qonna gartokkeetiin bultootaaf herrega qusannaa addaa qopheessee jira. Horsiisaaf qonna gartokkeetiin bultoonni maallaqa hoo qusatan tajaajila liqii addaa ni argatu. Baankii Awaash harka horsiisaa fi qonna gartokkeetiin bulaa ni deebisa. Sponsor keenya baankii Awaashin guddaa galateeffannaa kabajamtoota daawwattoota keenya yerootti oduu biizinesii bira qabsuun rageenyarraa oduuleen mangistuu akkumaati. Ayyaana qillee dhufuu wal qabatee hanqinni akka hin mudannee fi hojjechaa jiraachuusaa ministeerri daldalaa fi walitti hidhamiinsa naannawaa beeksise. Ayyaanichaafis oomishaalee bu'uuraa irratti hanqinni akka hin mudannee fi xiyyeeffannoon hojjetamaa akka jirus ministeerichi ifoomseera. Komishiinarii ittaanaan komishinii waldaalee hojii gamtaa Abdii Ahmed hanqina dhiyeessii akka hin mudannee fi waldaalee hojii gamtaa naannolee waliin hojjetamaa jira jedhan. ከ15 ብር እስከ 22 ብር ባለው ዋጋ ለመሸጥ ይሄ በአማካኝ ነው እየገለጽኩ ያለሁት። በተመሳሳይ ቲማቲምም ቁልቢን ግዱ ገሌሰን ብሪ 15 hanga 22tti timaatimiin haaluma wal fakkaatuun birri 15 hanga 23tti kan gurguramu hogguu ta'u daakuun qamadii kumtaalan birri 15 hanga 15,500tti kan gurguramu yoo ta'u yuuniyeenonnii fi waldaaleen hojii gamtaa oomishaalee qonnaa baay'inaan akka dhiyeessan ta'eera. የሚሸጥ ይሆናል። ስንዴ ዱቄት ከ5,000 እስከ 5,500 ባለው ድረስ ኩንታሉን እየሸጡ ነው የሚገኙት። itti gaafatamaa itti aanaan korporeeshinii hojiilee daldalaa ministeera daldalaa fi walitti hidhamiinsa naannawaa obbo Qaxalaa Shawaaraggaa ayyaanaa wal qabatee hanqinni zayitii akka hin mudannee fi zayitiin litirri miiliyoona 5 gara biyyaatti galaa jira jedhan. አሁን ለበዓል መጀመሪያ ኤልሲ ተከፍቶለት ያለው 5 ሚሊዮን ሊትር እየተጓጓዘ ነው። amma ayyaanaaf zayita litira miiliyoona 5 gara biyyaatti galchaa jirra. Yeroo ammaattis litirri miiliyoona 2.5 as magaalaa Finfinnee qaqqabeera. Magaalaa Finfinneefis ta'e magaalota naannoof rabsamaa jira. Zayitiin dhufe kunis deeggarsa mootummaatiin waan dhufeef hojjettoota mootummaatiif kallattiidhaan kan dhiyaatu ta'a. Hawaasa godinaalee fi naannolee irra jiraniif immoo karaa shammaatotaa fi waldaalee hojii gamtaa kan dhiyaatu ta'a. ምክንያቱም ይሄ ድጋፍ ተደርጎለት የመንግስት ልዩ ድጋፍ ተደርጎለት የሚመጣ ዘይት ስለሆነ ለመንግስት ሰራተኛው በተደራጀ ሁኔታ ለተቋማት ሲመጣ
ኢሚዲየትሊ መሰራጨት የሚችል ነው። ሌላው ህብረተሰብ በህብረት ስራ በኩል በክልል አዲስ አበባ ውስጥም ቢሆን በህብረት ስራ በኩል gara hoduutti aanutti yeroo dabarru dhiyeessiin oomishaalee bu'uuraayyaanaaf baay'inaa fi gatii madaalawaatiin dhiyeessuuf hojjechaa akka jiru bulchiinsa magaalaa Finfinneetti koreen kilaastara dinagdee beeksise. Koreen kunis itti aanaa kantiibaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee itti gaafatamaa biiroo hojii intarpiraayizii fi misooma indaastirii Jaanxiraar Abbayitiin kan geggeeffamu yoo ta'u sadarkaa kutaa magaalaatti itti aanaa hojii raawwachiisaa fi qindeessitoota kilaasteraanis kan geggeeffamudha jedhameera. Walitti qabaan koree kana Jaanxiraar Abbayi koreen kilaastera dinagdee gabaa ayyaanota uummataa fi amantaa tasgabbeessuu fi xiyyeeffannoodhaan hojjetaa jira jedhaniiru. Qaaleensa jireenyaa yaada keessa galchuudhaan kutaalee magaalaa fi qooda fudhattoota waliin ta'uun hawaasni qaaleensa gatiif akka hin saaxilamnee fi gabaa ayyaanotaa tasgabbeessuu fi oomisha indaastirii qonnaa gatii madaalawaatiin iddoo gabaa dilbataa fi baazaaroota 126 akka dhiyaatan taasifamus Jaanxiraar dubbataniiru. Baazaarii kanaanis yuuniyoononni naannolee fi industiriiwwan oomishaa waliin walitti hidhaminsi uumamuun oomishtoonni ayyaanaa fi oomisha olaanaa akka dhiyeessanii fi waldaaleenis gara magaalaa Finfinneetiif akka dhiyeessanii fi hojjetamaa jiraachuu simaniiru. Rakkoolee mudatan battalatti sirreessuudhaafis koreen kun hojjechaa akka jirus odeeffannoon marsariitii waajjira kantiibaarraa argame ni mul'isa. Warshaaleen simmintoo hojiirra jiran haala oomisha isaanii dabaluu danda'amuu fi dhiyeessii galteewwan irratti mari'atamuun ibsame. Dhimmicha ilaalchisuun waltajjiin marii hojii gaggeessitoota warshaalee fi hooggantoota albuudaa naannolee waliinis mari'atamuun ibsameera. Ministeera albuudaa Injiinar Taakkalaa Uumaa gama miidiyaa hawaasummaa isaaniitiin akka ibsanitti waltajjicha irratti qophiirra kan jiru warshaan simmintoo Mosoboo hojiitti akka galuu fi dhiyeessii galteewwan irratti mariin taasifamuus ibsaniiru. Kana malees warshaaleen simmintoo haaraa ijaaraman deeggarsa taasifamuu fi qabu irrattis kan mari'atame yoo ta'u naannoleenis deeggarsa barbaachisu akka taasisan waliigaltee irra ga'amuus ibsanii jiru. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya oduun biizineesii yeroo kanaaf qabannee kanuma gammaatti daawwattan ture oduun hafetti uffaa yeroo gaarii.